Ulfaadhaa. Hundi keessanuu warra asitti argamtan, maatii obbo Kabir Huseen, jajjabina hunduma keenyaaf akkanuu kennuun hawwaa. Egaa har'a hunduu akka dubbate, Kabir Huseen namni muraasti qofa kan beeku otoo hin ta'in, namni xinnaan, namni guddaan, dargaggeessi, jaarsi, jaartiin nama beeku. Kabir Huseen abbaa keenya, Kabir Huseen hiriyyaa keenya, hunda keenyatti nama dhihoo jiru. An naman dhiheenyatti illee beeku. Kabir Huseen wallaalummaa irraa, daldalummaa irraa ka'ee sadarkaa kanarra, nama daldalummaadhaan sadarkaa kana gahe qofa otoo hin ta'in, ani karaa biraan beeka Kabir Huseeniin. Nama bu'aaf jedhee hojjetu otoo hin ta'in, yeroo hunda guyyaan gaafa baree kaasee amma gaafa lubbuun isaa dabartuutti nama Oromoof quuqamu, nama sabaaf quuqamu, nama gootummaa qabu, nama lafee qabu, nama amanamaa akkasiiti Kabir Huseen. Oromoof jedhee qabeenya isaatti dhabee jira. Ani ragaadha, nan beeka. Oromoof jedhee humna isaa otoo hin qusatiin halkanii guyyaa gootummaadhaan nama waa baay'ee, waa guddaa dalageeru, nama guddaa, nama cimaa akkasiiti. Maatii isaa qofa otoo hin ta'in, gosa isaa qofa otoo hin ta'in, har'a Kabir Huseeniin Oromoon nama jabaa dhabde. Haa ta'u garuu umurii Rabbiin namaa kenna. Qabeenya miti, gosa miti, fira miti. Humna keenyaa ol etuu dhabuu baanne Kabir Huseeniin nutti tola. Haa ta'u garuu dhaloonni har'aa Kabir Huseen irraa waa baay'ee baran. Kabir Huseen qabeenya guddaa too qabu guyyaa tokko isaa bashannanu argeen beeku ani. Isaa boqotu argeen beeku ani. Yeroo hunda etuu dhaaruu, etuu gubatu, etuu fiiguu. Isin warra mootummaadha jedhee nu sodaatee hin beeku. Kanan godhiinaa, kana hojjedhaa jedhee nama ija jabinaan namatti dubbatu, nama sirreessu Kabir Huseen. Kanaaf dhugumaan nama dhalatee nyaatee du'e miti Kabir Huseen. Maatii isaaf, gosa isaaf, saba Oromoodhaaf waa guddaa hojjete nama du'e, nama boqote. Kanaafuu isarraa waa guddaa baranna. Utuu dhabuu baanne nutti tola. Oromoon nama guddaa, nama jabaa, nama cimaa dhabde hin gaddina. Ammas Rabbiin umurii isaanii akka inni nuu maaru hawwa, fayyaa ta'a. Assalaamu alaikum. Kabajamtoota asitti argamtan, maatii jaalatamaa goota keenya obbo Kabir Huseen, guyyaa har'aa gadda guddaatu nutti dhaga'ame. Obbo Kabir nama cimaa Oromummaa gochaan jiraate. Haasaa oduun hin taane, hojjetanii nama ta'uun, hojjetanii nama faana qixxaachuun, hojjetanii firaaf sabaaf ta'uun akka danda'amu nama gochaan agarsiise. Nama yeroo hundannaa nama arge nama gorsu, namaan lolu, bilbilee dutu, maaliif kuni ta'ee, maaliif sun ta'ee, maaliif kanan hojjettanii jedhee nama lolu, nama saba isaatiif cinqamu. Yeroo hunda Oromoo mataa akka ol qabatu nama fageessee yaadu, nama guddaa akkasii dhabne. Obbo Kabir hojii naannoo Oromiyaa keessatti hojjetamu hunda keessatti gahee guddaa qabu. Yeroo uummanni keenya Sumaalee irraa buqqee guyyaa tokko as magaalaa Adaamaa waa'ee qubattootaatiif dhufnee bo'anii, akka akkanatti salphannetti nafnu jedhan. Nama akkasii dhabne. Nama waan qaban hunda saba isaaniitiif kennan. Nama dhibame hunda nama yaalan. Nama immoo waan jirutti hin quufne, waan dabalataa barbaadan, goota akkasii dhabne. Obbo Kabiir hojii sochiiwwan godhaman hunda keessatti waa hunda laalanii, qaamaanis bilbilaanis, yeroo darbe biiroo koo dhufanii, "Amma yoomitti uummanni keenya rakkataa? Waa'ee buqqaatotaa kana maaliif dafnee hin xumurruu? Akkanumatti asitti galchinee dhiisnaa?" jedhanii nama boqonnaa dhabanidha. Nama guddaa dhabne. Oromoo guddaa tokko dhabne. Qabsaa'aa cimaa tokko dhabne. Kanaafuu hundi keenya isaan irraa barannee, haasaadhaan oduu hin taane gochaan Oromummaa jiraachuu, gochaan sabboonummaa dagaagsuu, gochaan hojjetanii kaan faana qixxee ta'uu, gochaan gootummaadhaan waan amananiif jiraachuu kana Obbo Kabiir irraa barachuun nurra jiraata. Har'a isaan nurraa adda bahaniiru. Waan isaan hojjetan, hojiiwwan isaanii nu gidduu jiru. Nuyis kanarraa barannee hundi keenya iyyuu cimnee adeemnuun jedha. Isaaniif immoo jannatan hawwaa fi maatii isaanii, firoottan, uummata keenya, uummata naannoo keenyaa, uummata biyya keenyaa Rabbi isin haa sabarsiisuun jedha. Galatoomaa, ulfaadhaa.